Nin jira wallaahi gaa ni beektaa miti. Waanuma geeman qabaa sanumaafuu badee gaa. Anis nan cinqame bar geemiif dhugaa rabbii foon haadha koo. Eddeen gaddaa isa yaada. Kiiloo meeqan qannaseete? Kiiloo 10 qannasee jira. Foon haadha koo anillee qannasuun oolu. Waa'een isaan na cinqe ani. Isteekinii ni beektaa isteekinii ga'een jira. Laayifii Ana. dhufe namni ni rifate keessa amma bakka ofirraa taa'u jira. Ay baga dhiiste ananis bara maakii fiddee malee yeroo naan jedhan lakkii isheenii geemii qabdee amma geemiitti hin galtuu geemii booda galti jedhe. Saftii malee hin dhuftuu jee. Bakka akka anis itti meera akkas jedhetti naan nan dhaga'ani maakii maakii jedhu. Laayifii saftiin dhufa insha Allah. San booda malee akkas malee hin dhufu kana booda. Bakka hin sodaatin ishii ni hin moona ishii. Hayyee galatoomi. Bare qalbii waan si feete isin baasu deebi isin baasu biyyaan beekna deemsaaf kaate isin baasu deebi isin baasu maal argachuu baaf namiita. Qilleexaan qilleexaan narraasina qilleexaan. Jedhi yeroo 10 jetta. Arabaaki. Dhugaa rabbi. Ani Haati soddaa waan hafate. qilleexaan waaqayyo soddaa akka koo isin irraa qaba. Ani soddaa qilleexaan shan. Ani soddaa qilleexaan jaha. Ani soddaa qilleexaan waaqayyo soddaa Naamusaa jedhi. Jedhi naamusaa jedhi. Ani raachuun soddaa qilleetaan midhaa. Waaqayyo soddaa akkanaa ያው አላልኳችሁ። Garmaamu tola. Mikaayilaa Qashtii. Namitti hin badduudha. Jira isinitti himu boqonnaa እየፈራሽ ሚካኤላ መታለች እያለ እየፈራ rakkoon qabu torba jedhe. Efraataa koo mangisti. Dhaga'i dhaga'i dhaga'i. ውዴ Asli የዚህ ቤት dhaga'i. ባለስልጣን እንደ ኤፍራታ Guys, በጣም ሚካኤላ ይወዳል። Dhaga'i gurba. Torba jedhe. Torba jettee. Ani raachuu. Sadii nafe naamusaa jedhi garuu amma waan namoota dhaggeeffadhu waan namoota sadii nafe naamusaa jedhi. እሺ Ani ani raachuu. raachuun Ani raachuu soddaa qilleetaami. Kun kana uummanni isin. Waaqayyo soddaa akkanaa isinirraa haa qabu Oromoo ko jedhe. Eebbisi Waaqayyo soddaa akkanaa isinirraa qabu. Oromoo ko. Oromoo ko. Oromoo ko ani raachuun soddaa qilleetaami. Waaqayyo soddaa akkanaa isinirraa qabu. Tokko seera. Oromoo ko ani soddaa qilleetaami. Otoo qilleetaami ta'uu baadhee sodaa koo lafarran gangalchaa. Ani sodaa qilleetaami. Dhaga'i qixaatii kee. Ani raachuu ookoo jaalluko. Maal jetta siin? Ani hoolaa raachuu teettu. Ani hoolaa raachuu teettu yeroo 10. Lammaffaa. Lammaffaa deemtee sirriitti na jecha dhaabbattee akkas jecha akkuma nama leencaa ajjeesee dhufee taa'a akkas jechaa na jecha raachuu naan jettee na jecha. Efraataa koo. What happened? Dhageessee Jaaluyyee kana naan tana. Anjaalu kana yoo argu onneen duf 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 na jetti wallaahi. Homaa girgirri dhiisi. Homaa girgirri. Jaaluu ko. Mangistii ko. Kayyee qaxaanii asii. Ko. What is the problem, messenger? Huh? Messenger. Na jecha lammaffaa akkuma nama leencaa ajjeesee dhufee akkas shallalaa na jecha. Sadaffaa. Sadaffaa hin gangalatta. Ani harreedha jechaa gangalatta. Subhaanallah. Bombolinoo lama naa kenname. Guys, bombolinoo lama naa kenna. Bombolinoo lama naa kenna, guys. Guys, bombolinoo lama hin fedha. Bombolinoo lama naa kenna, guys. Yookaan immoo laphee tokko አንድ ኮፍያ ስጠኝ። Abdisha. Mucayyoon baddu dhufeefi amma. Garmaamutu. Buzee Beezu galti. Lubbuu. Guys, sadii baay'ataa duuja irraa kutaa. Asli yeroo naan isiif qaxxaamu akkas nan godha. Dabiliin haa dhumu qoy kaa. Guddaa soddaa koo si faana. Dabilii kana walumaan dhakaa xiqqoo kadhu atillee biiziin ta'ini. Guys, sadiin sadiin sadiin. Guys, sadiin Iliyaas Mangisti. Guys, sadiin. No, dhumarra gudii nu godhan, timingii eegaa jiran. Sadii, guys. Guys, meetii naa gargaara. Guys, sadii. Dabiliidha. Mooyamni bakka. Guys. Sadiin bannaataa. Sadiin sadiin dhaaba. Ah, si adabamu oola an taatamu. Haadha kee jalaan xaxxaama. Adabamu. Otoon dhumina nan xaaxxaama. Asli otoon dhumimu. Buzee koo ወይኔ ቡዜ koo ደብሉ ላይ ቢሆን ቤዙ እኮ ደብሉ ላይ ቢሆን 1500 ነበር። Almost ደርሼበት ነበር። እግዚአብሔር guys kana namoon qabu አንጣጣው ይላል እንዴ ሳያልቅ Kayaatiyoo maana dabamte jechuudha. Ah. Maal gochaa jirta? Oola an taatamu si adabamu. Adabami yoom namoota kanaa qoyi. Immoo yaka maaliif immoo nama addaan fageenyaan argitu? ወይኔ ራቼ እርግጠኛ taate akka namoota እርግጠኛ እርግጠኛ ነኝ። Guys, mana eega. Hayyuu dirree, welcome Mangisti. Guys, share naa godhaa, share naa Maal godhaa. Yaraan si kennu jira. Maal taa'utu naanaasistanii maaloo. እርግጠኛ ነን ያው እርግጠኛ በእርግጠኝነት firan qabdu እኮ ati። ኢልያስ መንግስቲ ኢልያስን follow naa godha. ኢልያስን nama 30 qofaan nu hafe, raajii nama 30 qofa. Guys, Nama 30 qofaan nu hafe. Iliyaas hundumti keessan guys, double tap, double tap. Asli afaan yeroo himoo. Nama baay'ee jaallatudha. Mee fedha keessan meeqa galchinu Oromoo? Commentii naa godhaa mee. Guys, hundumti keessan follow naa godha. Ijoollee giftii naa kenna. Black Diamond follow naa godha. Mangistiidha. Achiin booda ijoollee kana follow naa godha. Come on, guys. Qophuse. Ammaa booda asli ilaa yoon si mo'u dafii qaxxaa. Anxaaxxa'u wanti jedhamu hin jiru. 7,000 galchii jedhaa jira. Dhageesse? Ayyeesh. Iliyaasin follow naa godhaa, Iliyaas Ibraajii. Iliyaas Ibraajii. Namni 4,400 kun singiliidhaati. Si jabeeffadhaa yoo singilii taate. Ayyu. Commentii godhi mee, are you double or single? Keessa yeroo nama gaafannu hin qabnu kaa international jana janan kenna bannaa taachuu. Kalee mana kana dhufte waan ta'eef akka hin dammayne. Come on, guys. Ayyu. 4,000 Jana galee. Kenna international nama jaalannullee liveii marratti itti himna waan ta'eef singleii moo doubleii naa barreessi. Single or ራቹ ኦኮ ሚካኤል አማይዲ ቀሽቲኮ ወዬ። Maal jechuun? ሲበጠበጠሙ ሚካኤል። Ingilizanyaan na dhibe, triple jechuun maal jechuudha sodda? Maal jechuun? Triple asirri jette double lama single jennaan. Doubleiidhaas hin jettu. Dhugaamoo? Leeppiidha bakka miti. Eh, maal jechuun? Hiikichatti naa galuu. Tripleiin kun anis hin beeku waan ta'e haaraa. Ara bannaati rabbi jedhe hayyuuti afaan Ingiliffaa haarawaa nutti himte. ኦኮ ሚካኤል። Double or single? Nu lamaan kana beeknu. ሲፍ በጠበጠሙ። Waaqayyo saba tabbatu saree. ሚካኤላ ኮ ሲፍ በጠበጠሙ maal sii ta'u? Hayyuu deebii eegaara bar. Akka axxarachi ko. Triple siin jette miti faara. Maal jechuudha? Tripleiin kun tuni.